Bara oomishaa 2015-16tti qonna gannaan lafti hektaarri miliyoona 15.8 midhaan akaakuu garaagaraa misoomuu ministeerri qonnaa beeksise. Deetaan ministeera qonnaa Dr. Mallas Mokonnin hojii qonnaa gannaa arfaasaa fi jallisii bara oomishaa bara 2015-16 ilaalchisuun miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Qonna yeroo waqtii gannaatti lafa hektaara miliyoona 15.8 gosa oomisha midhaanii garaagaraatiin uwwifamuu danda'eeras jedhaniiru. Bara kanatti karoora keenya lafa qonnaa waqtii gannaatiin lafa hektaara miliyoona 17.39 qotuuf karoorfanne hanga ammaatti lafa qonnaa hektaara miliyoona 15.8 gosa oomisha midhaanii garaagaraatiin uwwifamuun danda'ameera jedhaniiru. Kana keessaa lafa qonnaa hektaara miliyoona 7.8 walitti fufiinsaan kan qotame akka ta'e ibsaniiru. Akka biyyaatti wabii nyaataa mirkaneessuuf oomisha gara alaa ergamu guddisuu fi oomisha gara biyyaa keessaa galu bakka buusuudhaan warshaadhaaf galtee akka ta'utti xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa akka jiru himaniiru. እስካሁን ድረስ 17.59 hanga ammaatti lafa heektaara miliyoona 17.59 qotamee jira. Daataan keenya akka agarsiisutti oomishoonni oomishaman jiru. Kana keessaa lafa heektaara miliyoona 15.8 oomishaan uwwisne jirra. Lafa qonnaa heektaara 15.8 kana keessaa lafti heektaara 7.6 immoo kilaasteraan oomishameera. Qonna gannaatiin lafa qonnaa qamadii oomishuuf hektaara miliyoona 3.6 qotuuf karoorfame lafa hektaara miliyoona 2.8 ol oomisha qamadiitiin uwwisuu isaanii himaniiru. Waqtii gannaa kanatti oomisha ruuzii lafa hektaara miliyoona 1.13 oomishuuf karoorfame keessaa oomishuu kan danda'ame lafa hektaara 990 irratti oomishuun akka danda'ames himaniiru. Adeemsa hanga ammaatti jiruun oomisha lafa hektaara miliyoona 1.87 irratti oomishame walitti qabuun akka danda'ames himaniiru. እዚህ ዓመት ስንዴን ብቻ bara kanatti qamadii qofa lafa heektaara 3.6 irratti oomishuuf karoorfannee jirra. Daataa hanga ammaatti jiruun lafa heektaara miliyoona 2.9 irratti oomishamuu danda'eera. Bara kana qofatti lafa qonnaa heektaara miliyoona 1.13 irratti oomisha ruuzii oomishuuf karoorfannee keessaa hanga ammaatti lafa heektaara 990 irratti oomishuun danda'amee jira. Yeroo ammaa kanattis oomisha biyya alaa irraa galaa jiran hambisuu irra darbee oomisha gabaa biyya alaatiif dhiyaatan irratti xiyyeeffannoodhaan akka hojjechaa jiranis himaniiru. አማራ በኦሮሚያ Oromiyaa, Amaaraa, naannoo kibbaa fi naannoo kibba lixaatti lafa qonnaa heektaara miliyoona 2.48 ta'u irratti oomisha oomishuuf karoorfannee jalqabnee leenjiin garaagaraa qotee bultootaaf kennaa turree jirra. Lafa kana irratti oomisha akka qamadii, garbuu, boqqolloo fi misingaa oomishuuf karoorfannee akkuma karoorfanne karoora olitti lafa heektaara 2.6 irratti oomishuu dandeenye jirra.